ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. Kana isaan muumintoonni jannanni ka jiru ni amanan, ibiddi ka jiru ni amanan, qabrii azaabni qabrii ka jiru ni amanan, waan iyyaan hin arkinitti amanan, masiih dajjaal akka jiru ni amanan, ha mahdiin akka jirutti amanan, waan rabbiin dubbatee fi waan rasuulli sallallahu alaihi wasallam dubbate hunda ghaybiyaata hundatti amanan jechuudha. فمن أراد أن يؤجل الإيمان بالآخرة حتى يتأكد من صدق الله ورسوله صلى الله عليه وسلم تتأكد من ذلك. ربنا أبصرنا وسمينا وكان الدفا يجو. نمني قرتي أسرت إيمان تشيسا وأنا تشتي أركنسن ها yeroo san gartee ha iimaana isaa asirratti dhugoomsuu didee, asirratti dhugoomsee didee, achi booda'ans an yu'ajjila al-iimaana bil-aakhira, aakhirattiin amana je'ee amanuu didee, kan fudhachuu didee, duutitti dhufte ka kute duwwa yeroo san rabbana absarna wa samiinaa isa mudate jechuudha. Akkana ijaa jechuudha. Walaakin fi waqtin laa tastatii'u an ta'uuda ila duniyaa, yeroo addunyaa irratti carraa sii kannanii deemuun hin jirre, dalagaa gaarii akka dalagattuuf, akka rabbitti amantuuf, akka rasuula jala deemtuuf jechuudha sallallahu alaihi wasallam. ونبقى مع الآيات القرآنية، آية قرآن خنيما غرتي جرون وإبسي تقانا وجين مي ديمنا. آية نكي يترقي آية نكجو ربي نكجو وهم يصطرخون فيها رب الرانجان واباس. warri ibiddaa kuni kan ibidda seene kuni ibidda keessaa iyyan, dirmachuu barbaadan, bishaan dhugan fedhan, nyaata fedhan, ibiddarraa tokko takka yeruma takka daqiiquma takka silaa boqonnaa godhuu fedhan jechuudha. Yastariquuna rabbana akhrijnaa. Dhagaye, ibidda eega seenan booda, rabbi warra ibiddaa nun godhini, warra jannataa rabbi nu haa godhu. Eega ibidda seenan booda rabbanaa akhrijnaa, yaa rabbi ibidda kanarraa nu baasi jedhanii iyyan. Yaa rab, yaa rab, ibidda kana keessaa nu baasi. Maaliif ibidda keessaa ba'uu fedhan? Jannata seenuu fedhan? Ilaa hawwiin isaanii achi jirti, achi hin jirtu. Maali duraan hin dalaganne ibidda seenanii bire? Na'mal saalihan ghayra alladhii kunnaa na'mal. Yaa rabbi, ibidda kana keessaa takka hafuura nu baafachiisi, takka addunyaarra nu deebisi. Yaa rabbi, ibidda keessaa nu baasi. Gorfamne, ha beeyne, agarre, waan duraan itti amanuu dinne itti amanne, iyyaan agarre, qaamaan gubanne agarre. Yaa rabbi, dalagaa dur dalaguu dinne san dalaganna, takka addunyaarra nu deebisi jaan jechuudha. Dalagaa dur dalagachuu dinne sun sanuma takka dalaganna, yaa rabbi, takka addunyaarra nu deebisi jaan. Warra ibiddaati beekadhu. Eega gubatee arge, eega adaaba qabrii erge, eega rakkoo achi jirtu arge, yaa rabbi, takka addunyaarra na deebisi jaan. Kadur masjiida karaa hin beeyne, ha salaatii yoo jaan qishnaa godha, rabbi sodaadhu yoo jaan qishnaa godha. Duuba takka na deebise jechuudha. Duuba rabbiin deebisee maal jaan? Akkam jaaniin gaa deebisanii? Awoo yookaan malaayikaan akkamittiin deebisanii kiyyaaniin? Awalam nu'ammirukum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Aboo, yoo ka gorfamtan taatan, umrii rabbiin isinii kannee hin jiru, carraa rabbi isiniif hin kennine. Amata 60 jiraattanii, 70 hin jiraanne, 40 hin jiraanne, 30 hin jiraanne, amata kana keessatti maan ribaan ka'ina, maan dalagatinaa jedhaniin. Awalam nu'ammirukum, isin carraa isin hin kennine, nuti isin hin jiraachifne. Addunyaa keessatti waan namni hayyuun aqlii qabu itti fayyadatu yoo ka yaadatu taate, yoo ka dalagatu taate, isin jiraachifne jedhani. Yoom kana qofa? Wajaakum nadhiir, umrii isinii kannuu qofaa miti, namni isin gorsu, ka jannata isinii ibsu, ka ibiddarraa isiniif sodaachisu isiniif dinni isinitti hin dhufne? Dhufe jechuudha. Ergaa isinitti hin ergine? Warra gartee nabi Muhammad yoo taates sallallahu alaihi wasallam isiniin ergine? Isa booda hoo sheekan isinii bayaansaan turre jechuudha. Namni isinii dinni hin dhufne? Takkaa gorsan dhageenye jechuudha. Carraas fudhattan sanuma jechuudha. Maaliif? Nama toohida isiniif barsiisu, kawaa'ee jannataa isinii himu, kawaa'ee ibiddaa jannata akka kajeeltan isin godhu, ka gartee ibiddarraa akka sodaattan isin godhu isinitti hin dhufne? Iyya aboo, ay arriinoo. Isiniin hin facaane, dhukkubni isinitti hin dhufne, waa meeqa isin hin mudanne, maaliif hin yaadatinaa jechuudha. Tanaatu dhufa booda. Osoo guyyaan kun hin dhufneen duratti guyyaa san dhibdeen namarraa hin qeebalamtu. Yaa Rabbi, dhiifama naa godhi, anaaf balleeyse, hin dalaytu. Yaa Rabbi, har'a gaafa sanani wallaalaan na godhe, hin dalaytu. Kun hin dalaytu baaqiyya. Dhibdee guyyaa san himachuun hin jirtu. Namarraa hin fuudhamtu. Akhiratti yaa Rabbi, ana balleeyse, guutuu akka dhiifama naa godhi, ni boochaami, dhiigamaan boonye. Dubbiin tee hin fuudhamtu jechuudha. Dubbiin akhiratti namarraa hin fuudhamtu. Ana balleeyseen addunyaa irratti. Osoo asirra jirtuuti. Osoo addunyaa irra jirtuu naaf balleeysee gara Rabbii deebi'e. Obboleessi kiyya, obboleetti tiyya. Falhayaatu ni'ma. Jiruun Rabbi nuu kanne tun qananiidha. Wal umru ni'ma. Umrii Rabbi sii kanne ni'ma. Amata 15 irraa eega ballaqtee eegaltee har'a 18, 19, 20, 22, 30, 35 dhaqqabadhu. 40 umrii Rabbi sii kanne ni'maadha. Itti fayyadadhu baaqiyya. Bal kullu lahdatin min lahadaati al-umr. Umrii irraa xiqqoo hanqa jiraattu, yeroon xiqqoon ati irraa jiraattu qananiidha. Amma fakkeenyaaf ganama irraa eegallee amma asrii jirra. Tuni tola Rabbi nutti oole irraa. Tola Rabbi nutti oole irraa. Yeroo duunu hin beeknu, ammumarraa eegali tawbaa. Ammarraa gara Rabbii deebi baaqii. Wallaah, guyyaa takka qabrii dhaqan jiruun akka addunyaatii miti. Jiruun akka addunyaan taatu. Namni eega addunyaa irraa deeme waan kute deebisuun hin taatu jechuudha. Tayyib. Fasaa'atu leyli wan nahaar. Guyyaan dhumu jira amma. Guyyaan dhumu jira. Warra gartee warra isaaniif amma guyyaadha. Dhumaa jira guyyaan. Maaliif? Guyyaan halkanii guyyaa Rabbi ol keessa naqa. Ni'imaadha. Rabbiin akka jedhu, wasakhara lakumul fulk litajriya fil bahr. Doonii nuu laaffise, bishaan irra yaabbannee deemnaan biyya feete ittiin deemte. Way tola Rabbii, amrii isaatiin deemti. Ka bishaan kana gadi hin seenne, bishaanuma baharaa kanarra amrii Rabbi, dandeeytii Rabbiitiin akka bishaan hin liqimsine godhee, innummaan dandeettii isaatiin laaffisee dooniin tun baararra deemte. Yoom tana qofa? Wasakhara lakum al-layla wan-nahaar. Halkanii guyyaa Rabbi nuu laaffise. Guyyaa ni dalagattan jeeti aduun nuu baati. Halkan akkana qaamni keenya hafuura baafatu, akka namni rafuuf, akka rahaa godhu Rabbi nuu godhe. Yaa Rabbi, alhamdulillah. Mee tola Rabbii kana laali. Halkanii guyyaa akka walitti dhaabbatu hin goone. Guyyaa namni dalagatee dadhabe halkan akka boqonnaa godhu nuu godhe. Halkanii guyyaa, guyyaan ni dhufa ni deema, halkantu dhufa. Laal dandeettii Rabbii mee laali. Wasakhara lakumul ashamsa wal qamar. Aduu guyyaa aduun nuu baati, tola Rabbi nutti oolerraa aduun nuu baati. Guyyaa deemnee waa agarree ittiin dalaganna, ittiin sossoona, ni'imaa ji'aati. Halkan ji'aan nuu ifa jechuudha. Yaa Rabbi, tola Rabbi yeroo hunda adda deeman. Wanni kun hanqa qiyaamaan dhaabbattutti jechuudha. Rabbi subhaana wa ta'ala akkanatti nuu laaffisee nuun qananiisaa jira, halkanii guyyaa nuu laaffisee. Wa aataakum min kulli maa sa'altumu, waan isin kadhattan hunda, waan nuti silaatti haajamne irraa barbaanne hunda Rabbi nuu kannaa jira. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. Tola Rabbii ilaalime, iyya takkitti kan namni harka qabee siin hin deemne sossooteen ittiin deemtu, iyyattiin irraa agartu tana lakkooytee fixuu hin dandeessu. Tola Rabbiitirraa arraba ittiin dubbannu kuni, yaa Allah, gurri ittiin dhageenyu kuni, qaama keenya kana keessa waa hedduu jira. Kaleen tee lachuu nagaya si qabdi, tiruun tee nagaya qabdi, onneen tee nagaya qabdi. Kam jee kam lakkaaweetiin kam sii dhiisa? Ni'imaa Rabbiin isinii kanne lakkooytanii fixuu hin dandeessan. Fayyaa ilmi namaa kun fayyaa guutuu Rabbi sii kanne. Miila keetiin deemta, miila keetiin deemtee bakka feete dhayita, harka keetiin waan feete godhatta, ni'imaadha bar. Mee Rabbiin namni ni'imaa Rabbi sii kanne kana iyyaan kan duraan haraam laalaa jirtu arrarraa eegalii sirreessi. Maaliif? Khayrii boodaan fidi. Ka gurraan haraam dhageesse khayrii boodaan fidi. Ka arrabaan haraam dubbatte khayrii boodaan fidi. Ka harkaan haraam hojjatte khayrii boodaan fidi. Khayriin dalagi jechuudha. Ka miilaan bakka haraan deemte bakka khayriitiin deema. Tola Rabbii kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala halkanii guyyaa nuu laaffisee maaliif? Akka nuti isii keessatti ibaadaa Rabbiitiin jiraachifnuuf. Akka osoo TikTok irra tap tap godhi akkas godhi kofalleetuma taphannee yeroo dabarsinuufi miti. Bal ibaadaan akka jiraachifnuuf. Guyyaa deemtee riskii dalagachuun tun ni imaadha ibaadaadha bar. Halaal dalagachuun kun ibaada. Yeroo salaanni gee beeytee salaatta. Ni imaadha. Akka gartee guyyaa kana khayrii keessa jiraachifnuu Rabbi nuu godhe. Halkan khayrii keessatti akka jiraachifnuuf jechuudha. Haaya Rabbi subhaanahu wa ta'ala وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. هل كان يقول كان كان يقول بلال جعل الليل والنهار خلفة. Halkan hoggaa dhufe guyyaan ni quta. Halkantu bakka guyyaa sun qabata. Halkantu bakka guyyaa sun qabata. Hoggaanii fi halkan kun ka'ee deemee guyyaan bakka sun qabata. Meelaa Rabbiin akka godhe. Liman araada yadhakkar. Nama waan kana gallallaaluu fedhuuf. Akka halkanii guyyaan tokko hafee tokko kutee tokko hafu laalimee ni deemti. Nama gartee Rabbi galatoonfachuu fedhuuf, shukrii Rabbii galatoonfachuu fedhu. Maaliif khilfatan jechuun maali? Tokko tokkorraa bakka bu'a jechuudha. Akkanumatti halkanii guyyaa waliin hin kutu. Halkanii guyyaa waliin hin kutu. Guyyaan Yeroo guyyaan jiru halkan ni deema. Yeroo halkan jiru guyyaan ni deema. Tola Rabbiitirraa mee ilaali. Tola Rabbiitirraa. Ka guyyaa ooyiruu isaa keessa dadhabaa oole, ooyiruu nama qabu yoo baadiyyaa taate, nama dukkaana qabu yoo taate dadhabaa oole. Galgalli oggaa aduun seente beekee kara mana isaa dhaqee ishaa isaa salaatee nyaata isaa nyaatee rafa jechuudha. Rahaa godha. Hanga subiitti. Ni'imaa tola Rabbiitirraa. Fakullu yawmin ya'iishu al-mu'min fahuwa ganiima. Guyyaan gartee mu'minni keessa jiraatu hundinuu kuni kannaadha. Booji'uudha. Kannaa Rabbiin kanneef jechuudha. Maaliif mu'minni kana beeka? Rabbiin carraa irra naa kannee jaa. Namni mu'minaa kana beeka. Guyyaa kana keessa Quraana qaraa. Zikrii guddisa. Salawaata Rabbii Rabbuusu guddisa. Istighfaara guddisa. Salaata waajibaa yeroo irra salaata. Yoom tana qofa sunnaa heddummeeffata. Yoom tana qofa arrabni isaa kheyrii dubbata. Yoom tana qofa gurri isaa kheyrii dhagaya. Yoom tana qofa ijji isaa kheyrii laalti. Yaa Allah. Carraa guyyaan kun kannaa Rabbi naa kanne beeka namni mu'mina. Kana beeka jechuudha. Namni mu'minaa jechuudha. Laa yazdaadu min addunyaa illaa kheyran. Mu'minni addunyaa tana irratti hanga jiru kheyrii malee hin dabalatu. Kheyrii dabalachaa deema. Namaa hojii amala gaariin jiraata. Inni bocolii fi gosa namaa arrabsii fi maal ta'ii fi nama xiqqeessii fi eebeessiin isa bira hin jirtu. Namni mu'minaa kun isa bira hin jiru. Wanni inni isa bira jiru guyyaa kana keessatti kamin Rabbi narraa jaalataa qofa. Guyyaa tokkicha Rabbi isaa kanne. Akkasi jiraachisa guyyaa. Galgalli guggaa gee hoo akkamittiin bulaa haala Rabbiin narraa jaalateen. Kana galgalli isaatiis. Galgalli isaatiis kana. Aboo galgalli geeniin dhiichisaan hamtuun dalagaan hamtuun nama yaadaan isa bira hin jirtu. Galgala isaatiis akka har'a fayyoon du'e hin beeku. Ha? Khaatimaa Rabbi naa haa tolchu. Yaaddoon isaa jannata harkachuu. Rabbii isaa harkachuu raawu. Kana ka yaadu jechuudha. Wa kullu nafsin min anfaasi umrihi, hafuurri isarraa bahu hafuura baafatu. Maaliif yeruma hafuura baafatu waan biraaf irraa dhiisi. Janajjanaan yeroo fixuun isa bira hin jiru. Yeroo hafuura silaa baafatu jee hafuurri bahu kuni zikriin akka bahu godha jechuudha. Yaa Allah. Qaala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam subhaanallahi al-aziim wa bihamdii ghurisat lahu nakhlatun fil janna jee. Namni subhaanallahi al-aziim wa bihamdii jee. La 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 la. Hafuura inni baafatu keessatti subhaanallahi al-aziim wa bihamdii. Zikrii akka jannata keeysatti timirri isaaf dhaabamu fedha, khayrii dalagachuu fedha jechuudha. Maaliif? Fanzur ilaa mudayyi sa'aat kam yafuutuhu min annakhiil. Nama yeroo fixu kana mee ilaali, warra janajjanu kana, warra waan hin taane oofu, osoo hamtuullee dubbachuu baate waa meeqaa isa dabra mee ilaali. Timira meeqa guyyatti dhaabbachuun isa dabarti, quban qabu jechuudha. وقد قال بعض الصحابة نكجي بلغنا أن النخل الجنة ها تمر جنتها خني ساقها من ذهب. Hudduun isii, saaqaan isii, sarbaan isii kan gartee dhaabbattuun kun ziqeerraayi. Saafiin isii hulal meetarraa, simaarri isii adiidha. Labanarra, aananirra. Maaliif? Haaya, وقال صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii kiyye من قرأ قل هو الله أحد kana قل هو الله أحد kana hamma gartee taraa 10 namni qare بنى الله له قصرا في الجنة. Taruma 10 suuruma takkitii tana namni qare, ilaal, yeroo janajjanaan fixxu sanirra, waan hin taane dhaggeeffachuun fixxu sanirra, suuraa tana taraa 10 qofa yoo deddeebiftee qaraate jannata keessatti fooqiin si ijaaramti yaa. رواه أحمد. Sheekh Albaanii sahiha godhe. طيب, namni maas waa hedduutu jira. قال حسن البصري رحمه الله kiyye المبادرة المبادرة. Ilmi namaa hanga jiru osoo na hafuurri isaa kun hin cinne jarjaru, zikrii guddisuu. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلمات. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ذكرين هدوغا تناف ذكري هدو ميز. TikTok irra teessee nagaa yeroon gubin, khayrii dalagadhu jechuudha. Khayrii dalagadhu, qophaa'e. Maaliif? وإنما الأعمال بالخواتيم. Waan duraan dalayden hisaabin, dalagaan maayyiidha, waan sii xumuramtuun khaatimaan tee toluudha. Namni khaatimaan isaa toluudha. فمن ختم له بعمل من أعمال أهل الجنة دخل الجنة. Namni Rabbiin dalagaa jannataatiin sii xumure, الله أكبر, sumaa khayrii dalagu jiru, sumaa gartee ajaja Rabbii fudhatee jiru, yoonii fi duuti si dhuftee warra jannataati. Rabbi jannata nu waa kennu. Ammoo namni warra dalagaa warra ibiddaa osoo dalagu jiruu lubbuun ka isaa baate warra ibiddaati. نعوذ بالله. Rabbi irraa nun godhini. Mee yaa ilma namaa, akkamitti amanta? Lubbuun ilma namaa tun sheekaa fi kanan qabdu gara gaggalti. Khaatimaan harka Rabbi jirti. Rabbi khaatimaa nu haa tolchu, khaatimaa Rabbi nu haa tolchu. كان السلف رضي الله عنهم, warri nu dura dabre kanu tittiidhannee jala deemnu sun, warri silaa nabiyyii arkee صلى الله عليه وسلم irraa barate, akka inni dalagetti warri dalage suni maal ture? Jarri sun maal dalagan? Maal irra turan? أحرص الناس على أوقاتهم. Yeroo isaanii akka warqiitti jabeeffatan, yeroo isaanii tana itti fayyadatan. Yoo takkaasii Quraana qare, yoo takkaasii zikrii godhe. Yaa Allah, dubartiin saalee warri nu dura dabre, dubartiinis hijaaba sii uffatti, ajaja abbaa mana sii gooti, halkan hoggaa garte leeylii yeroo salaattu isii agarte. Yaa ما شاء الله, khayrii dalaguu. Tanaaf bar Rabbiin سبحانه وتعالى maal jee? Rabbiin akka jee bar: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم. يا الله, hoggaa haati manaa gaarii taate, iimaana irratti duute, abbaan manaa iimaana irratti du'e, ilmaan isaanii iimaana kana fudhatanii jala deeman, akhiratti jarri kun firdoos keessa wajji jiraata. Yoo abbaan fooqii olii jiraate, Rabbiin jaartiin sadarkaan isii jaarsisii jaarsa jaartiin, fakkeenyaaf jaartiin haalaan dalagatte haa jennu, isiin Rabbiin firdoos ol isii kanne. Jaarsi garuu jannata irraa kanuma gadii kana jira. Rabbiin jaarsaa isii fuudheeti isii bira geesse. Mee laal tola Rabbii, mee laal. Tanaaf maatiin guutuun jannata keessa wajji bashannanuu yoo feetan, isin hundinuu warra iimaanaa ta'a. Yoonii fi ilmaan firdoos olii jiraatan, Rabbiin haadha abbaa fuudhee ilmaan bira geesse. Qananiin akkasumalee hin toltu. Ilmoon te yoo si bira hin jiraan, jaarsi kee yoo si bira hin jiraan, jaartiin te yoo si bira hin jiraan, hin toltu bara. Tanaaf Rabbiin. Bakka takka wajji bashannanaa ja'an. Ka dalagaan isaan kanaa dalagaa isaanii hin geenye, Rabbiin rahmata isaatiin fuudhee wal bira geeyse jechuudha.